waa hundumayyuu laalle Samiraa dubbisi. Samiraan dubbiin fitti. Mubaarakiin immootu akkuma duratti jette ofii keetii bilbilii fi anillee si dubbisaa. Namni ilooma fe'es yoo ta'e qubnuu qubatti aanaa macaroo tokko keechaa baasanii ati abbaa isaa haadha isaa waa hunda isaa bakka buutaa balaa fedhe yoo jibbiinsuma fedhe iyyuu miidiyaa kanarra dubbatte kun isaa miidhama isaa hin barbaaddu sii miti aniin hiriyyaa isaatu hin barbaadu. Walumaa galatti Mubaarak akka nama guddaa tokkotti akka mootummaa tokkotti jiruu fi jireenya isaa oofachuu kan danda'u sadarkaa itti isa argatanii dubbachuu iyyuu hin dandeenye yeroo irra ga'e kanatti gadi deebi'ee gastii namaati irratti mana ofii banee kaisa ga'uuf kaisan geennellee ol galchee dubbachuu sanitti mataa gannu cabe bakka fe'ee haa ta'u dhaqee dubbachuun isaa dogongora jalqabaatti dubbatteerta. Amma Samiraa dubbisi. Samiraan dubbiin fixxi dubbii isaanii amma fixeeraan kuno wallaahi imimmaan hin finneer. Kanaaf garuma keetti deebise. Dhaggeeffadhu kottumee Samira. Fidii Samira. Hello. Anjira. Dhaggeeffadhu akkuma isa miidiyaa irratti ija miidiyaatiin tokkoffaa waan hin ilaalin isa siin jedhe sana bareechi jala murii irratti xiyyeeffadhu. Ilmi namaa kabaja walii qaba. Kanaafuu bakka kamiifuu isa miidiyaa irratti baateef dhiifama gaafadhu abbaa mana kee. Sana booda gara fuulduraaf waan akkanaa irrattis hin deebiin ishee. Miidiyaarra ofiinan beekanan dhiifama gaafadhu. Ofiinan naqee na achirratti waan na tuqu utuun bira taa'ee gurbaan kaleessa guyyaanu bira ture ammas na bira jira kunoo. Waan ana hamilee kiyya na tuqu hin dubbatin dhimma keeti achitti dubbata waan feete jedhee utuun itti maddu an biraa ol seennaan makiinaa keessaa bu'e. Waan ana hamilee na tuqu waan ana gadaantummaa natti dhageessisu dubbatee jennaanan iyyuu akka inni mirga akka isaan dubbatte ol bahee dubbatte. Ilaali. Dhaggeeffadhu ilaali Mubaarakaan waa tokko yaada. Ilaali ana biratti araarsuu jechuun araarsuu qofaa miti. Rabbii jedhanii araarsuun akka jiru rabbii jedhanii addaan baasuun akka jiru na biratti saraan baay'isa wayi. Rabbii jedhanii rabbii jecha addaan baasuun jira. Sooyyee mununaan. Sii galee amma wanti guddaan inni እንደዚህ ጋጣ ወጥ ነገር እኔ ሰምቻ አላውቅም። ባይዘው ዱበርቲ ሰገሌ ወልቀብዴ እንደዚህ ምናምን ሚዲያን በዳውት ሚዲያን እኔ እንደዚህ ነገር ሴትዮ ጅሬኛ ከጅራችሁን በርባዳ እናቴ አደኮ አባመና ከዮሌ አሳከ ደጋውን ፈዶ አይቢ አባመና ከከተ ሲለትቱ ሲንፈዱ እኒ ሰከን ነቲ ሙንፈዱ ሲቴራ እንጅራታው ጅኒን ማይኮሽ ጋፊኮ ሰገባባት ይኩን ሲታ ናታ ወካናንተው Waan himatti yoo qabaatte waamti beektu yoo qabaatte bakka biraatti. Samira, maamii waa hunda uffatte fudhate. IB dhagahuun fedhu. IB keessa akka inni natti mun fedhu maaliif warraaf abbaa manaa gidduun seenu amma hayyimi miti. IB abbaa manaa dhagee ishii maal siin jedhee nama dhaga'uus. Maammee. Nuraddiin obsigista kame. Nuraddiin obsigista. Nuraddiin. Nuraddiin Samiratiin dubbata keessa kana badu. Yaa obboleessoo jireenyi sossobame waliin hin jiraatamu munanaal. Samiraan wanni jechaa jirtu namni jireenya ofii jibbu hin jiru. No isiin dhaga'uu barbaada dhiisimeeti. Hin gorsiin hin kadhatiin ushururu dhiisi. Yaa giifti abbaa manaa kee jechuudha haadhaaf abbaa maatii ولا ميديا ولا عالم الروان جرو هندا چال چفته وجنين انجراتا ننجرات انجرات يسراتين يرا سينوت نوري المنا ما جچلا مانتم يوسي تاتي ابلسو ان كدتين كدالان سكوميدان ادراكن تدمين اسن سي الربسه سويه فنسون ديس وركه الربسو متي واتساب من Maamii tarana kan dibageesse. Tarana kan dibageesse maamii. Samira gisa ka mutura kafaddu Nuraddiin Samira daaf kanni Mubaarak waa takka maamii galan dubbanne maameen bakka abbaa kiyyaa bakka haadha kiyyaa obboleessa kiyya guddaadha
arasi jiraje wa hunda calje wa takka mubarak sini bande arsi wonni matun jirtu wa mamen sini juda gaya walitti ararama na gaya busa dumatti haga siyasani barbachis haga namni sin dage male waan bira dubbatani amba fun dage sisina ni ga Ela turumbaddu. Eenyu dhagaa anuun dhaga'u malee kana. Turumbaddu yoo rabbiif jecha illee taate waan mooraalii kiyya tokko dubbachaa nuun araarsina. Ani kan barbaadu dhugaadha. Dhimma jaarsaaf jaartii dhugaadha. Rabbuu wal sattaraa jedhe. Sun akkuma Isa jirutti dhugumaa ta'e. mana cufadhaati ilaali. Amma miidiyaa irratti isa baatanii fadhiyyi. An suuraa mubaarikiin saqasaqee innan arrabsaa ture. Sii galee. Innan qaanfadhee awwala jireenya akkamii jiraataa turte. Bareeda. Namoota akkamii waliin jiraataa turte. Akkam miidiyaa irratti warri ofii baatee akkasna godhee miidiyaa irratti hamileena tuqee akkanana godheena fannisee makiinaa keessatti gunoo ragaan የውሸት ህይወት ነው። jireenya sobaa kana dhiisaa. Rule number 1. Kanaafan mubaarikiin awwalatti naasa'e. An jireenya namaa keessa seenus hin fedhuun seenus goota yaadanna. Maybe intalli ilmoo qabdi ulfa. Rule number 2. Haqa qabdi ichilichi. Anatu jedhe. Sinii galee. Wanti jireenyi kadhaadhaan itti fufamu jaarsummaadhaan itti fufamu hin jiru. Jaarsummaan galamu wayis hin jiru. Sii galee. Turumbaddu already amma bardubbii haga mana honnoo jettane Mubaarak illee gadi dhufee yaada araarama illee buufnee miidiyaa kana irratti araarama kennallee ibsannu lafuma irratti araarama isin buusoo fannilaa dhaggeeffadhu. Dhiifaman gaafattaa isa miidiyaa irra baateef waan dhageenya argineef gabaabinaan yookaan hin gaafadhu. Gabaabinaan hin gaafadha jettee bara. Na dhageessis gurrasi. Betul Samira. Gaafad. Maal balleessanii fama gaafadha. Maanni badii. Media ra dhaquu keeti. Kanaafuu manatti fudhadhaa mubaarik barii cufadhaa. Miidiyaarra kan nageesse isa. Baadiyyaarra kan naqu kan godhe isa malee anaa miti badiin koo maani kan inni geessuu kootiif dhiifama isa gaafadhu. Isa tiyyii jechuudhaan miidiyaa irratti ol baatee kan si waamee si galcheessaa. Akkan dubbadhu kan na godhe isa kan waan ana hamilee koo tuqu dubbataa ala Hamilee kan kee maa inni abbaa manaa si bulchaa tokko akka fedhe anis nama. Namummaa kan kee akka namaatti si jiraachisaa jira. Ilmoo kee si walitti qabee akka hojiin hojjenne mana teessee jiraatu si jiraachisaa jira. Bakki hojii karaa hojiitiin natti nufina fayyaan qaba hojjetachuu nan danda'a. Maali gamaa maabbaa hojjetu ture ammas. Kan hojjetan Asaadhuma ta'ee saarta Samira. Mami magneesoo akka mata buusiiti. Kanas bakka mata buusiiti. Sirrii gootee miidiyaan na sodaachiftee jireenyitti fufuu kanas bakka deemuu gooti. Hayyee kanaafuu qoy. Kanaafuu እንግዲህ ሚዲያ ላይ መውጣቷን በጣም የምትዝናናባት ባሏን mana banatti haasoftu jala deemanii አበነቱ ሲገሌ Dhiifama gaafattu. dhaggeeffadhu akka rabbiitti wanta sitti himu Usmaan dhaggeeffadhu akka rabbiitti wanta sitti himu warra dhiifama sin gaafatu warra ayoo damtanya boo hin fakkarinaa miidiyaa irra ba'uun koo sirrii dhette miti warri miidiyaa Wafaan bari niyo sa jiramicha na nurraa usa. uffadhaa kalas Mubarak. Afaan kulit kabadda. Gabbaleessoo dhaggeeffadhu taragaaga jireenyi maslahaadhaan itti fufama rool nambar waan malaageenyoom dhaggeeffadhu ሚሊዮን 700 ሺህ ከዛሬ ፎሎ አንሱ አንድ ወንድሜ ይሻለኛል ወላሂ አስከብረዋለሁ ይከበረ ወዶ ሳይሆን ተገዶ ማለት ነው እስኪ ምድረ ሚዲያ ወጣችሁ እያሽቀባጣችሁ ነበራችሁት አስተዳድሩት ዳሩ ትችላችኋል አሁን ሚዲያ ላይ ወጥቼ ነገም ከነገ አሁን እሱ ስላናችሁ ቆይ በአማርኛ ቆይ አዳምጥ በአማርኛ ልናገር ባሌ ነካክቶኝ እኔን አናዶኝ ነው ሚዲያ ላይ የወጣሁት እኔ ጥፋት የለብኝም አለች እኔ ደግሞ እንደ አንድ ባልና ሚስት እንደ አንድ የሙስሊም ሴት ገባ ከባሏ ጋር እንደምትኖር ሴት ነው እኔ ጠይቋት ሮል ነምበር 1 እኔ በባልና ሚስት መካከል አልገባም ሮል ነምበር 2 ህይወት ወጥሽ እኔ እንደማውቀው እንግዲህ ማሜ ባለቤት ሰው ነው የሚያገባው አግብቼ እየኖርኩ ነኝ ወጥሽ አትናገሪ እያልኳት ወጣ የፈለገችውን ገበና ተናግራ መልሰ ደግሞ እኔ እንደዚህ የምትለው ነገር አልገባኝም ማሜ
የትኛዋ ሰሚራ? ምን ተበድላ ነው ትናንትና ገስት ላይ ያገባችው? ተው ሰሚራ ማለት ሙባረክ ትናንት ሚዲያ ተሳሳተች። ቆይ ሰሚራ ተሳሳተች። በቃ ስህተት ነው። አንደኛ ልጅ አላት፣ ሁለተኛ እርጉዝ ናት። እንደፈለክ ኢትዮጵያ መጥተህ ሰውዬ፣ እኔ አንተ ኢትዮጵያ ስትመጣ ሺህ ጊዜ ተናግሬያለሁ። አንድ ነገር ልንገርህ፣ ዛሬ አንድ ብር አልነበረኝም። ለሰሚራ የገዛሁት ወርቅ ነበር። ሱመ ወላሂ ኒሞና የሞት ነው ምልክ ከነሚራ አንገት ላይ ማልጎኑ በቃ ልቂ ነመን ጋፈዱ ብድር ሰው አልጠይቅም ብዬ የሰሚራ ወርቅ ሽጬ ነው ለአንተ ሁለት በግ ያረድኩልህ። ሱመ ወላሂ ነው ምልክ የሰሚራ ወርቅ የገዛውላትን እኔ ማሜ ያ ወርቅ ሚዲያ ላይ ለቅቄዋለሁ። እዚህ ሰርፕራይዝ ሳረጋት ማለት ነው። ገባክ? ወጋ ኩመ ጅራድ ዱበት ወርቂ ዱበት ፉደዱ ሙቤ ፉደድ አኑቱን ሰሚራ ተኤ ከሌሳ ኦፊቶቹን ደንደው ነን ዱፍ ከናፍ ዱፍት በቃ ወንቲ ብራን ጅሩ ከስሜት ውጡ ሚረ ከሰባ የሰሚራ እሷ ሀቅ አላት። አንድ እሷ ለአንተ ከሆነችልክ መልካም ነገርና ጥፋቷን ስታመዛዝን የሚታለፍ ነው። አንደኛ ያችኛዋ ናት መጀመሪያ መታ ሚዲያ ላይ ወጣችው። ከዛ በኋላ ሰከሰቻት። እንዲህ ቢሆን እንደዚህ ምናምን የጥቅም ሰው ናታ። ቢዛ ኢቃማ ያሰራልኝ። ኢቃማ ካሰራች በኋላ ደግሞ ህጋዊ ሆናለች። አትያዝም፣ አትታሰርም። ከዛ ሌላ ክስ የውሸት ምስክር ይዛ ትሄዳለች። እመነኝ ህይወትን ምስቅልቅል ነው የምታወጣው። ቶሎ ቅደማት እያልኩ ነው። ተጠቀማት። ዘማይንድ ጌም ሰውዬ ስማርቱ ቅደማት። ያቺን ሴት እመነኝ፣ ነገ ታለቅሳለህ። ያኔን አሁንም እንደ ዛሬ ነው መጥቼ ፎቶን ዘቅዝቄ መሄድበት ወቅ እዚህ ውስጥ አልገባም። ያቺኛዋ ሚዲያ ላይ ገብታለች። የፈለገችውን ትናገር፣ ተዋት። ሴት ናት። ሴቶች ልክ አብረው ቁጭ ሲሉ አሁን ያቺኛዋ መተዌ ካልቀረ ህይወቱንም በጥብጬ ልሂድ አይነት ነገር ነው የሰራችው ድራማ። ያቺ በቃ ልተዋት ነው ኢቃማ ተብሎ ሚዲያ ላይ ወጥቷል። ወላሂ ብላኛለች። ከተውከኝ መስቀልቀለህን አውጥቼ ነው ሚዲያ ላይ አንተን ስም አዘግዝቄ መሄደው ብላለች። ሰውዬ እኔ ጠንቋ አይደለም እየነገርኩ ነው እኮ እኔ ስለ ሴቶችን ነው የምነግርህ። እኔ ህይወትን ያስተማረኝ ነው የራስ የምነግርህ። መልሰህ ለምን ትነግረኛለህ? እሷን አላቅ አልነገርከኝ። ይኸው ስማኝ። ስለዚህ ያለው ቻንስ ምንድነው? ያለውን ቻንስ ሁሉ እንደዚህ ኢቃማ ያሰራል፣ እንደዚህ የሆነ የምታወራው አብራለት የራሷ ጀለስ የሆነ ያናገረችውም ሰሚራን ብዙ ነገር ጠይቃት ትነግራለች ማለት ይላል። ዋናት ሙለቶ አከነመሰ ይዲተን ስትማገራን ሲጀዴ ገባ እና ሌላም ሰፖርት የሚያረጋት ምናምን ሊኖር ይችላል ብላ ብዙ ነገር ሊመቻቻል ብላለች። ከዛ ሁሉ የሱ ነገር ያንቺ ሰውዬ አንተ እንደፈለክ ስትሽከረከር እኮ ንብረትህን ያለህን ነገር ሁሉ ጠብቃ እኮ ቁጭ ብላ የሰው ሀገር ላይ ስትከራተት የነበረች ነው ሰሚራ። ቤት ላይ የእሳት ቃጠሎ ሲነሳ ሚዲያ ላይ ሁሉ እኔ የምትለኝን ነገር እኮ ቅድም ነግሬሃለሁ። ትክክል ነው አንተ ያልክ ያለው ስለ ሰሚራ ትክክል ነው። ግን ትላንትና ምንድነው ሚዲያ ላይ ያወጣን ነው እኮ መታለፍ አለባት። ጥራልኝ እሷ ነው እኮ አገውን ካለች ሰሚራ ለገፈት ለከ ሙቤ ለገፈት ሰሚራ አቲ ኦሶ አቲ ጌሱ ባቴ ሰሚራ እንደይቶ ቸረሲቱ ኤገለ ባታሽን አስተካከልከው እንጂ ማለት ነው። ናዲሳ ሰሚራ ሰላም አለይኩም ወጥ ካቦ አነም ሲንጃው ላይ እናቴ ነኝ ጭንቀል ችልም አወላ መለኮትማ ሚቱ ጎዳቲ ብዙ ክሪክሪ ከነ ጃለው ደስ ጭንቅ ከነ ሲንፈደ ቆረጥ ፍርጥ ነው ሰውዬ። समीर ascoltu ka obboleessan gafti ko Why not? Why Nazif takkatti ko? Yale.
dubbadhu maamme dubbadhu maamme dubbadhu. السلام عليكم. وعليكم السلام. أكم سميرة فياله؟ ملاكوتي الحمد لله. نبي تمام من جلما. نتفقات. Eshi. Rakkoo jiru kana gabaabinaan dhagaa jirtanitti fakkaata. أيه. Itoo wanta akkanaa miidiyaarraan baane bareedduu ture. Erga beekaa homaa gochuu hin dandeenyu silaa itoo ulfinni silumaa jechuudhaan jireenyi ulfinaan ituu jalqabeera ta'e silaa jechuudhaan hadha jechuudhaan keessaan obboleessatti matamaa obboleettitti matamaa namni namatti awwala mana keessaan ba'u aybiin akkana. Sinii galee ta'e akkuma jireenya duuriyyee jechuudhaan akkuma nama kara deemaa jechuudhaan rabbiin akka kana jechuudhaan miidiyaa kan kolfaasi godhe ajaan gaarii buujeleen qottoon qofte jechuudhaan dhufte kunoo as jalatti kan nama hin geenye. Sii galee namummaan qabne jireenya hin qabne dhufte kunoo jireenya namaarratti ofii jireenya hin qabdu jireenya namaarratti kolfaa kunoo qottoon jechuudhaan namni taraa abbaa argee bultii hin qabne bultii ijaarrachuu hin dandeenye akka kana dhufee namatti kolfa jireenya namaatti kolfa kan ammoo kan fedee isinuma fedhii keessaniin jechuudhaan kan darbe gara fuulduraaf waan akkanaarraa of eeggatanii akka mubaarik dhiifama si gaafatu hin barbaade an baay'ee wayii anna mana nu badda yoon si naasee hin beeknis yoon si hin beeknis okay. أيه. Yaa yoo duuriyyummaa ammam qabaannes jireenyaa inni abaaboodha inni yoo akka feene daangaa darbines namummaa qabna iyyaannas akka namaa ishee. إيش أما قافي نقافة تقدم مال. Gaaffii tokko battatti si gaafadhu tokkittiin yoo inni dhiifama si gaafate dhiifama goote atis dhiifama gaafatte wajjiniin hin jiraattamoo maal feeta? No maame waa'ee sanarraa tuun taane miidiyaarra dhaggeeffataan ture sagalee kee miidiyaarra nama bee akkas minaamin miidiyaarra baateedha turte miidiyaarras akkam ba'u kan na godhe isuma anaa miti kanan bees immoo ammas hin dubbanne wanti hin dubbadhe tokko hin jiru an waanan dhaqeef fakkeenyaaf dubbadheen jira waanan dhaqeef wanta biraa dubbachuun na inni dubbachuu barbaannaanis naman sodaadhu ani eenyuun sodaadhu namanan kabaja malee dhaggeeffadhu amma akka yaadutti miidiyaarra maaliif akkam beena gaafachuuf na waamte natti fakkaata yookiin immoo miidiyaarra maaliif baate wanta jedhu miidiyaarra kanan bee wanti sinnaa hubachuu miidiyaarra kanan bee wanti sinnaa hubachuu qabdanu hundi keessan iyyuu an ofii kootii fedhee miti na xuxuqe ofii isaatiif akkam ba'u na xuxuqee Samira, gosa ka dhiifama maamee wanni si gaafate mubaarak akka dhiifama si gaafatuun barbaadaa siin jee achirratti immoo ati haasaa turre jeneraalii haasaa turre malee Samiratti miidiyaarra bahee jechaan turre nuti akkasitti hubadhu. Maamilleen akkas hin jenne dogoggoratti hin faamin jechuu barbaadeeti akka mubaarak dhiifama si gaafatuun. Yaa giiftii akka feete ta'u hubbatu ilaa dhaggeeffadhu jireenya keessatti jiraata malee maammeen siin jiraatu anis siin jiraadhu turumbaduun siin jiraatu mubaarak keessa jireenya kan keessattuu sii jiraata. Jireenya yoo sii teerate keessattuu an siif respektii guddaan qaba. Rule number 1 ilaali abbaatoof maraa jedhanii boofti. Yoo sii ta'eeffataa jettee dogongora xixiqqaa wal darbama. Dogongorri xixiqqaan mana danuu jira. Amma sila hin jiraatin akkana jedhaa jira yoon jedheeni amma immoo yaada koo geeddaree an ulfa yeroo jedhamtu siin seenan baay'isawee dubartii ulfaaf kabaja guddaan qaba. Warri koos ulfa turte an ciiseen buluun tureen gaafa Samiraan ni moonaa ulfaa jechuudha. Sii galee kanaafuu an Samiraa waa bucuu siin si hubadhan waa wayisii keessatti arge baay'isawee ati datti mtee miti waliin isaasuuf kanaan dura doombi sababa isaa iyyuu si arrabse hin jiran fakkaata baay'isawee sii galee alaa kulli haal ija miidiyaa kanaan wal ilaaluu hin qabnu dhalalli awwala maybe boota ati naaf qabdu situ beeka sii galee yaa ija miidiyaatiin wal ilaaluun bareedduu miti miidiyaarra maaf baatee na tuttuqee sababa ayaas fallige baga baate garuu dogoggora guddaadha kanaaf dhiifama gaafataa inni immoo waadanuudhaaf dhiifama si gaafata si gaafachuu qofaa miti si kiisa yenee wasaanee dho anatu iyyii wasane kan barbaadeefan wasane ishee
Maamme ilmi namaa kamiyyuu unkaanii bultii keessatti miti. Bultii keessatti anarraan birqiin hin baane namni kamiyyuu walitti bu'aa walitti araaramaa. Kun ana qofarraan utuu hin taane ummata hunduma yaani waan haadha koorraan abbaa koorraan argaa guddadheedha. Ani dhiifama na gaafatee dhiifama hin godhuu fi hin jennes hin jedhusi. Miknaatum karaa dhugaatiin dubbii fakkeessuu hin qabne dubbii na argaa hin qabne soba hin qabneen badii ofii namni tokko amanee dhiifama na gaafannaan anis nama Mamme asirratti waan naasa'uun qaba mamme. Asirratti wanta naasa'u kabaja koo balleessite hin jedhin. Akkuma tu jette sila dirqama abbaadhaan abbaan qabu dirqama jaalladhes jibbes suma abbaa kooti maammeeluma maraataa jedhamu maammeeluma akka barbaade jedhamu kanatti abbaa kooti. Kanaafan kabaja keetii mana cufee dhufe miti waa tokko ittiin utuu siin isinuma ilaalu waa tokko baabaa dura ibsee sana booddee dubbattu xumurtuu haasaasi amma. Itu sinin dubbatin Mubarak al tokko naa bilbili. Mamme deeqaa tokko itti xumureera laa Al waan tokko naa ta'eef. bilbili no. Al tokko itu isinin dubbatin naa bilbili sin barbaade. Ish siin dawwalash. Amma bilbili itu sidaan hin haasa'in. Bilbili al tokko.